0. Afaan Oromoo jiru. Yaa miti afaan Oromoo ta'e miti. Roomii obboleessa kiyya laali. Yaa 0. Jamaa, maaliif jirtan? Sanuu movie ilaaltan sa'a namni koronaa virus waan biraa dhiisee koronuma laaluu fi sanumarraa haasa'u. Social distance illee eeggatan wal jala seentanii ati ji'a taasisan hangam takka. Ansoolaa isinii fidu bakka ani raftanii. Achi gubbaan kiraan manaa dhiyaatee jira. Manni kun mana iristii abbaa keessanii seetan. Ajaa'iba dubbii teessan tana. Boo ta'uu hin qabuuti mee waan takka takka irraa walaa mari'annu saahibi. Beeyna teessan tana boo maal akkana abdattanii ciciista saahibi. 0 nuti qofaa miti magaalaa guutuun mana keessa teessu jira. Namni waan kaayyatee ciisu jira bara. Saahibi ati hancoo manaan qabdu. Amma duuba akkam ta'a jechuudha. Akkam ta'a. Bakka gabbaanee gaarri baankii deemee baankii cabsinu. Baankii sun cufaadha. Kanaafuu duuba nuti kun nama gurguddaa tokko osoo sammuu qabnaa. Sammuu rabbii sii kanneen ittiin fayyadami. Inni jedhe. Leencoo. Kanaafuu awwal mari'annu qo'ime. Dhama walidha. Karaa gabaabaa yaada kanarra walii galuu qabna. Walii galee na fakkaata. Asirratti yaada maal qabda? Waliigaluun kanaa achi hin feesisu. Waliigallee jira. Wanni goonu amma gama hojiitti achi deemuu qofa. Qumxaa ta'e ta'ama 5 fayyadamte tana fuunee gaa ni jira. Irraa sabbarii duraati. Fuunee akkana ciccirnee Akkana godhee? Ciccirree egaa nama maaksii yoo jijjiirre akkam isin fakkaata? Maaksii san ni gurgurra gaa. Dirqama magaalarra oolte. Bareeda. Aboo qumxaa tiyya tanarraa taayitii isaa takaa godhee gandaan dhaqu tana akkam aruusaa darbu tana yoo goona akkam si fakkaata? Aboo qunxaa illee sii kan isanii fi taayitii tiyya waliif fidda. Qumxaan tiyya san yaadannoo bara seenaa jabduu qabdi. Tanarra Son siyaatee isu maqaan fannifatta. Tanarra saayizii isaa kanaa guddaadha. Gannaaffee isaa san akka maaskiin hedduun irraa bu'u nullee seef nu gooti. Isiisan Baay'ee baay'ee illee irraa arganna. Yaa isiisan akkas akkana goonee qoonqoo jijjiirra. Qunxaa isaa maaksii torbanii taate. Akkana bas tama. Waanuma fedhe haa ta'u. Nuti maallaquma barbaadna. Haadhufu miti? Haadhufu. Qabi qabi gaa saayibii. Ilmoo xiqqoo sun gabbaati gannaaffee isaa san hojii irraa oolchu qabu akka malaan irraa godhu. Maal jetta sirrii yaada qabdaa? Bas mucaa beeltii fixee jirti gabbaasii magaalarra oolchi. Dhugaa keeti mucaa ilmoo garaa qullaa hirriibaa kana balka jeera baan kun taate tana jijjiirra kanatti. Si malee dubbii namaa dhaga'e yoo beektaa ilmoon Yoo tolchee taasisan, taana. abshir, abshir. Ayeessa. Itorki itorki. Kai haa saahibii kai dachii qullaa. Aboolee gadu qaangumaan tana lafaan kaaddu. Maal illee kita bootisidha. Manaa baalu jirtaa? Kanaaf ajaa'ibaa. Hootu hootu. Geeba addunyaan fakkaatu. Kai haa barraa. Dhagee. Bizinesa ajaa'ibaatti jira bizinesa isaa. Quuxaa saahiba keenya gannaaffee isaa tana kitifeetisse kana magaalaa tana keessa deemtee bizinesii biraan akka jiru cufa magaalaan hundinuu. Kanaafuu damma qidaa iddaayii tana abshir. Eenyu? Barbaadan si barbaada. Eenyu? Laampaardiin jiru. Shunkurtaa jiru jira. Okay. Afaan isiin beeku irraa gosa bitooti mataatti jabatina. Yoom takkaa gorsamtee beektaa? Maaksii gurgurtee jechuudha. Callettee qabattee hin deemini afaan hin dhaadheessi. Mee akkam jettee gurgurtamee amma gisee deemu? Max, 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 Max. Jijjiirimee amma. Max, Max, Max. Namni kunis laal gisee maaksii gurgurtu. Namni kunis gammaduu qaba. Istaayila hariifaan nama shawwate. Waan fedhe yoo sii jaalu sana ta'e ila aarii si qallada si safaaxaa miti ati suma safaata. Si gala qottee malee. Abo! Abo! Deemsa tooti gaa. Paartii deemtee seetee moo? Aboo maali? Itti maaksii kan uffanne maaksii fuudhee deemta. Fuula saalaan. Aboo. Marti dhaaba. Meeqa gatii isaa? Meeqa? Ati hojii? Si hojii? Horsee lammeeqa? Aboo deematii fi fuula qabne deem deem. Ati uffata dura deemte deem. Aboo dhufee gufatamee duboorri takkaa argee. Maali moo? Meeqa hoo meeqa gatii isaa? Aboo immoo seef dhugootee jirtaati. Deebisallee fudhadhaa. Deebisallee fudhadhaa. Fudhadhuu deemadhu deebisinitti. 300. Aboo, oo kana. Itti rafu kana. Aboo jinni annin qabaa bara. Namaa koo kannaa'ee nama hin qabne. Isaan kee jannatan hoo. Kana malee hin dalaganne kaa jazaan kee tillee jannata. Kottu achi duuba deemee akkana dalagaa. Taate.